Galatoma. Egaa erga akkas jennee namoota jalqabas waa'ee namoota maatii barattoota mootummaa dhimmoota garaagaraa kaasaatu jirra. Hunduutti fayyadamuu akka danda'u. Egaa amma as kitaaba kana keessatti gara caalaansaa seera ittiin barreessinu, seera ittiin dubbisnu, gama caalaan gara saawundiiti kan inni itti mul'atu. Saawundii kana dhimma barreeffamaan ka'ame kana gara fuulduraatti tarii appilikeeshinii garaagaraa sagaleetti illee deebisuu dandeessu abdii jedhuun qaba. Namni dubbisee saawundii dubbisee akka dubbiseen saawundii baasuu danda'a jettanii yaaddu? Amma kitaaba kana yoo ilaalame saawundiidhaan foonetii kan jedhamu barreeffameera. Rakkoon amma kana kan qabu Ingiliffi rakkoo amma kana kan godhate foonetiksiidhaan miti Ingiliffi. Foonetiks jechuun akkaataa barreeffameen kan dubbifamu miti. Kanaaf rakkoonsa fakkeenyaaf amma Amaariffaan yoo fudhatte yookaan Oromiffaan yoo fudhatte caalaa kan jedhu tokko caa naam jettee jalqabdee caamadha. Caafaan caa coo ta'uu danda'u. Cii ta'uu danda'u. Ingiliffa keessa uftee garuu CO'n saawundii jijjiiruu danda'u. Iddoo biraa ta'uu danda'u. Amma CI'n C yoo ta'an CO'n immoo koo ta'u. Amma kana keessatti koo ni ta'e maaliif C immoo maaliif C ta'e? Amma namti C iyyuu amma vaawuloota amma daddabalatan gara C fi gara K'tti galagala. Kanaaf foonetikii miti. Akkaataa saawundiin taa'ee fi sanatti dubbifaman malee saawundiin akka foonetikii akka barreeffaman ittiin dubbifaman waan ta'eef rakkoo ta'uu danda'u. Kanaaf Ingiliffa irratti xiyyeeffannoo rakkina guddaa kan waan qabaniif xiyyeeffannoo kan barbaadeefis kanaaf wanta barbaachisan achirratti sirriitti ilaalanii hundiyyuu fuulduratti immoo sappoortiin jiraate gara sagaleetti jijjiirame. Sappoortii faayinaansiitu rakkoodha. Sagaleettis jalqabamee ture. Garuu sagaleetiin viidiyootiin waan yoo jenne nama baay'ee of keessatti hammata. Bajetoonni rakkoo ta'uu danda'u. Humna namaati waan ta'eef yeroodha waan ta'eef qarshii barbaada. Kanaaf isa qofa otoo hin taane as keessatti local language kan hin fayyadame Oromiffa fuulduratti barreessite letteriinsa wal fakkaata. Kanaaf maal godhame han Amaariffatu fuuldurarra jira jechuudha. Fakkeenyaaf kaam wayii foonetikiidhaan kaam fuulduratti immoo Amaariffaan kaam jedhee barreesseera jechuudha. Ta'u Oromiffaan fuulduratti immoo dabalama ta'e immoo gaarii ture garuu kitaabni isaa garmalees guddachuu danda'a. Maxxansi isaas guddachuu danda'a. Isarrattis immoo barreeffama isaas yeroo fudhachuu danda'a waan ta'eef bajeta isaatti xiqqoo ishee rakkoo waan ta'uuf ittoo fuulduratti immoo wal gargaaramee xiyyeeffatamee irratti hojjetamee moor kanaa ol saawundiitti deebisuu danda'a kitaaba kana jechuudha. Kanaaf namoonni kitaaba kana ilaale hundi saawundii isaa akka barbaadetti deemuu danda'a. Maaliif saawundii fuuldura taa'eera waan ta'eef. Jecha qofa kaa'uudhaan saawundiidhaan baasuu dhiisuu dandeessa. Kuni saawundii jecha tokko fuuldura saawundii isaatiin barreeffamee jira mallattoolee saawundii waan ta'eef namni kitaaba kana fayyadame saawundii isaa fuuldura isaa irratti waan jiru saawundii egzaaktii baasa jechuudha. Kanaaf isarra keessatti immoo kan baruu qaban jira. Aspiration rule kan jedhaman jiru. Fakkeenyaaf aspiration rule kan qabatan saawundoonni adda addaa jiraatu. Kun barachuu barbaachisa. Yookaan kitaabicha qo'achuu sirriitti barbaachisa. Isarratti immoo consonant cluster kan jedhaman jiru. Fakkeenyaaf handsome. Ummaa jennu handsome. Diin gidduu jirti. NDSC gidduu jira. Handsome ummaa jedhu jira. Handsome. NDSC gidduu jira. Warri kun konsonantota sadiitu jira. Konsonanta sadii kana keessaa konsonanti kilaasterii wal faana dhufu ishee gidduu balleessita. Kanaaf handsome jedha jechuudha. Namichi handsome yoo jedhe fooyyessuu yookaan amaluma mataa isaatiin waame otoo hin taane ruuloota barate sana konsonanti kilaaster jedhama. Amma koofii yemmaa jennu koofii kaan yoo dura kaatee jiraatte aspiration ruulii warra fudhatanii kitaabicha keessa diteelii jira waan ta'eef kanaaf aspiration ruulii kan fudhatan jiraatu. Aspiration rule proof of error jedhaman jechuudha. Isa qofa miti sound stop kan ta'an yookaan immoo stop sound kan ta'an jiru. Stop soundiin kun P faa, T faa, D faa warra akkasii amma fakkeenyaaf don't come biyya keenyatti yommaa waamtu don't come tiin saawundii musa dura qabattee jirti jechuudha. Don't come jedha inni maaliif tiin as end of the word taate inni itti aanee jiru jechi sun immoo konsonantii awoo kaa'ate tiin silent taate yookaan immoo keessa lokatte jechuudha. Hin gadhiifamtu stoppiidha jechuudha. Stop sound don't come. Don't come. Akeenya hin beeksisa. Don't come jenna jechuudha. Tiin
yoo konsonaantii itti aantee ufti maal taati yoo vaawolitti aantee maal taati kan jedhu amaloonni ABCD amma Z'tti beekamuu qabu jechuudha. Sana ta'uu baannaan akkuma jiranitti waamuun rakkoodha. Fakkeenyaaf camadaa. Camadaa is coming. Camadaa is coming jenna. Camadaa cee የሚል ሳውንድ የለም እንኳን cee kan jedhu ሳውንድ hin jiru. Kanaaf aksentii Itoophiyaan kan ta'e beekama jechuudha. Aksentii eenyu akka ta'e jechuudha. Phaawulos coming phee kan jedhu ሳውንድ hin jiru. Ani I wanna go to qabalee 3 jedha. Qee han jedhu ሳውንድ hin jiru. Kanaaf aksentii eenyu akka ta'e illee Itoophiyaa akka ta'e akkamitti adda baafatta jechuudha. Saawundii 44 sanattuu barannee ta'e saawundii mataa keenyatti daballee aksentii Amaariffaaf aksentii Oromiffa fakkeessinee dubbannu turre. Ingiliffi keenya Ingiliffa hin fakkaatu. Tu dubbanne iyyuu Ingiliffa hin fakkaatu. Maali saawundii hin jirre itti gashineetu fayyadamna waan ta'eef. Saawundii Amaariffaa, saawundii Ingiliffatti, Oromiffaa fi Amaariffatti daballeetu Ingiliffa dubbanna waan ta'eef aksentiin keenya yookaan immoo haalli dubbii keenya Ingiliffa fakkaachuurra an Amaariffaa yookaan an Oromiffa fakkaata jechuudha. Kanaaf saawundoota sana adda baafnee iyyuu dubbachuun dirqama taati yookaan Ingiliffa dubbannaan Ingiliffa dubbachuu Oromiffa dubbannaan Oromiffaan deemuudha. Kana ta'uu baannaan saawundoota walitti magneetiin yoo dubbanne ta'e rakkisaadha waan ta'eef ittoo hundi wal gargaara ta'e ittoo hundi walii gala ta'e jenereeshinii amma seef godhame nuyis karaa barbaadame biyyi keenya tokko guddattee iddoo tokko haa geessu yoo jette ta'e waan addunyaan ittiin walii galu san andarsaanii gochuu dirqama. Teknooloojiin baay'ee deemaa jira waan ta'eef. Kanaaf saabjektii kana walii gallaan immoo baayoloojii, keemistirii, fiiziksii warra jedhaman Ingiliffaan kennamu pilaazmaa nan barsiisullee ittiin salphaatti andarsaanii gochuu danda'u waan ta'eef jechuudha. Ijoollee isaa jaallatu amma sappoortii yaa godhu yeroon amma waan ta'eef. Ijoollee isaan jaallatu taanaan callisee birrii lakkaa'uudhaan yookaan yeroo isaa qotta'uudhaan taphachuudhaan darbuu danda'a. Kana. Galatooma. Egaa gara gudunfuutti deemna. Ibsa bal'aadha. Haasaa babbareedaadha kan haasa'anii jirru. Egaa kitaaba kun ifatti eebbifamuuf yookaan ifatti uummataaf hawaasaaf banaa ta'uudhaaf deema. Haalli baniinsa isaa maal fakkaata? Ni eebbisiistu moo akkasumatti raabsitu moo haala qophii keessan irratti maaltu jira? Kitaabni kun ifatti eebbifama gaafa sanbata guddaa kan dilbata 16 ji'a 10ffaa isa fuuldura keenya kana jiru jechuudha. Kanaaf gaafas Malkaa International Hoteelii Piyaasarraan gadi dhufee Charchar Godaanarra jechuudha. Tewodiroos marfata Tewodiroos yookaan Tewodiroos Addabaabaayii isa jedhamu jechuudha. Liisee mana barumsaa liisee fuulduratti kan argamu Malkaa International Hotel kan jedhamu sa'aatii 7 jalqabee kitaabni kun ifatti eebbifama jechuudha. Namoota hanga waamamuu qaban waamamaniiru. Namoonni ijoollee koof ta'a, anaaf ta'a, dhugaadha, rakkinni kun na laallataa yoo jedhannaan waliin eebbifna. Lakki yennaan amma deemta malee amma dandeettii kee deemta malee waan gootuun qabdu. Namoonni kitaaba kanarratti yeroo baay'ee kitaaba namni pablishii godhu yeroo baay'ee inni kaan warra namas fayyadee ofiisin argata ta'uu danda'a. Inni kaan immoo bu'aama biyyittiif ta'uu danda'a. Inni kaan faayidaa mataa isaafis pablishii gochuu danda'a. Akka ilaasha ofiiti. Kitaaba kana garuu ilaaluu dandeessa. Laamineetidii kan ta'edha. Kalariidhaan fuul kalariidha. Fuul kalariin isaa iyyuu dijitaaliidha. Dijitaaliidhaan bahee kitaabni isaa akka warra babal'atee akkatti namatti tolutti kan qophaa'edha malee callisee dukkanaa'ee kan qophaa'e miti. Maaliif akka nama hawwatuuf, akka namni dubbisuuf, akka barattoonni illee isaan ittiin ulfaanneef, akka hin jibbineef kan godhame waan ta'eef xiyyeeffannoodhaan waan hojjetame waan ta'eef namoonni hundiyyuu kana hubate ittuu wal gargaarree hojjennee kan jedhuuf waan ta'eef referensii biyya alaa biyya keessaa kitaaba biyya alaa biyya keessaa barbaacha kan dhaqame dhalootaaf jechadha malee namoonni publikeshiniif illee salphaadhaan bakka galmaas waan hundayyuu waan salphaa godhamee darbamuu danda'a ture namoonni akkas understandii godhani wal faana dhaabbannee gaafa dilbataa 16 ji'a 10ffaa bara 2016 sa'aatii waaree booda sa'aatii 7 jalqabee waliin argamnee haa eebbifnu gaafas ifatti eebbifame gabaarra oola jechuudha kitaabni. Galatooma kabajaamtoota daawwattoota keenya akkuma isaan amma jedhanii kitaabni kun ifatti dilbata fuuldura keenya jiru kanadha kan inni eebbifamu magaalaa Finfinnee Piyaasaa yookaan Birbirsa Gooroo kan afaan Oromoodhaan jennu Malkaa International Hotel naannoo marfata Tewodiroos kan jedhamudha. Tittuu wal agarra. Anis achuman jira gaafa sana tittuu wal agarran jedha.
irra deebi'uudhaanis gama kootii waamichan isinii godha. Kanaaf erga akkasitti eebbifama ta'e gaafa sana ifatti raabsama. Maatiin maatii isaatiif akkasuma maatiin ijoolleedhaaf ni bibbita jenneeti abdannaa. Gara caalaatti guutuu biyyaatti haala kamiin raabsitu isa jedhu irratti waan xiqqoo yoo karoora qabaattan warri Finfinnee hin jirre guutuu biyyaatti akkamiin raabsitu eebba booddee murteessitu moo akkam kan jedhu warra as hin jirre warra nu daawwatan kutaa biyya garaagaraa irra jiraniif haalli raabsii keessanii maal fakkaata jedhu irraa dubbannee haa gudunfinu. Okay, galatoomii haala raabsaa isaa irratti amma ilaallu akka carraa ani hojjetamu tokko kitaabni isaa haalli maxxanu warri maxxansus hin beeka warri haala kitaaba beekus beekuu danda'a baasii guddaa ture ani generation maaf ta'a laati kan jedhu waan taateef qarshii amma danda'uutiin maxxanseera 1,000 qofan maxxansiisee 1,000 qofadha 1,000 kun immoo achi geessee as geessin jedhu namoonni hundiyyuu waa'ee ijoollee isaa hubatee ilaalu kitaabni kun gahaa miti kitaabni barnootaa akkasitti 1,000 eebbifamu kanaaf kitaabni ijoolleef ta'u xiqqaadha waan ta'eef haalli raabsaasaa laayiviidhaan isaa darbu kan jedhamu jira haala sana mijeessina jedhee yaada garuu kitaabni kun hagam wal gahaa kan jettu kumni tokko akkaataa kitaaba kana jalqabama uumatti waan inni qopheessee beekuuf ilaaluuf kitaabni kun nam tokkoyyuu baay'ee bitataa laati kan jedhuuf keessatti waan qabuuf kitaabni kun wal gahaa waliin gahu waan ta'eef raabsaan isaa baay'ee nama niphisu jechuudha namoonni wanti uffanni suniyyuu sirriitti hubannaan kitaaba kana tokko bicha qofa fudhatanii deemu jedhee waan hin yaanne namoonni raabsaa kitaaba qaban immoo baay'inaan bitachuu danda'u laati jedhee yaada waan ta'eef kitaabni kun gaafuma sana gurgurtaarra oola inni kan laayiviidhaan hin darba jedhee yaada. Tole. Kanaaf kitaaba kanaaf addatti biiroon barnoota Oromiyaa akkasuma manneen barnootaa garaagaraa barsiisotaaf barattootaaf laayibireerii keessatti akkasuma manneen kitaabaa dhuunfaa kitaaba kana bitatanii yookaan barattootaaf raabsu barsiisotaaf raabsu manneen barnootaa laayibireerii dubbisa kitaabaa keessa kaa'u dirqama qabu jenna. Kitaabota daawwattoota Dirree Miidiyaa qophiin dirree barruu keenyarraa kana fakkaata ture dhimma irratti dubbataatii ture dhimma King Spoken English Rules jedhudha seerota afaan Ingiliffaa baruuf dubbachuuf nu barbaachisan hedduu kan of keessatti qabate dhimma kitaaba kanarra turre barreessaan kitaaba kanaa egaa Obbo Tasfaayee Asaffaati dilbata ammoo magaalaa Finfinnee Birbirsa Gooroo Malkaa International Hoteelitti eebbisiisna achitti wal agarru Alali Saalamuun ture ogeessi kaameraa Daawwaa Lamuuti waan nu daawwattaniif horaa bulaa deebanaa dilbata wal agarra nagaatti.